abdiin jedhama. Jireenya koo keessatti bu'aa bahii hedduu umurii koo hin madaalle baay'ee dabarseera. Maal kana qofa deddeebii koo keessatti mucayyoon garaan koo itti naneef gola onnee koo keessaa barcuma kabajaa isheef dhaabeera. Isheen garuu furtuu balbala onnee koo fudhattee fuula ishee natti gorraachisteetti. Wow, kana maya cuma ngaba. Ati guya arasa ate wale sitin toluni maka. Ilali me. At sekarang saat ini jenna mileshi. Mujamba balla maka, surubba matashi. Tukot kana mani ka kamna. Thank you tumti. Boletti, suwama na nagesu. Mani marfadi malto kiti. Mani maltiga shabaini gududi. Yeroo mucaan nama akkas daandii irratti boqonnaa argitu waan callisee si ilaalsistu fakkaata. Mukama maksana buta. Cacaban kun bare da moti.
waraabbiin irraanfatte miti. Oo. Anuma siin bilbila jiru bilbilteen bar. Dafii kaachi goofan jedha. Toleen banaa beera bakka dhufaan jiran eegi. Waanan si jaalladhu fi malee sababii biraa maaltu jira jetteetu caaltoo ko. Dhufteef beeka biyyi lafaa kun hundumtuu harka keenya keessa jiran nama jaallate qabdaati. Kan ammoo nama sana harka keessa si gashuu nan danda'a. Aboonsaa nurka jiran. Akkan siin jedhe kana axxee gochuu qabdaan. Atoo gooftaa qotoo gooftaa. Caaltu. Singaruu waaqayyotu kennaa godhe siin naaf kenna. Hedduun si jaalladha. Abdi sitti adda kan na baasu doo qofadha.
Caal tokko ofii koo keessa si dhoksuuf yaalus hamma garuu ofii koo jalaa dhokachuuf. Maal taate obboleessa ko? Riyyaan gaa'ilaaf abdadheetu na gale. Ishee dagachuuf jecha haraada adda addaa keessaan seene. Ilaa maal seete obboleessa ko? Lamaan keessan gidduuyyuu rakkoon jiraachuu danda'a. Rakkoon isin gidduu jiru rakkoo wal hubachuu ta'uu danda'a. Isa kanaaf jettee namummaa kee kana miidhuun nama kana waan aarsaa jirtu sitti fakkaate yookaan nama kana waan balleessaa jirtu sitti fakkaate ofii kee kana miidhaa jirta. Ofii keeti jireenya kee gara fuulduraatti maal akka taatu karoora mataa keetii baafattee amala amma keessa jirtu hundumaa isaa dhiiftee jireenya kee fuulduraa fooyyessuu amala kana kee baatee hojii kee duraatti deebitee akka kee duraatti hojii kee duraa akka hojjettu